Aga waggaa lamaa moo tokkoon dura waan wayyaaneen yookaan jeneraalonni wayyaanee akkatti Oromoo gochaa turanii fi akkatti ta'aa turre sinuma beeka. Sana keessa darbamee amma dhaabni Oromoo karaa nagaanis qabsaawaa ta'u, karaa qabsoo afaan qawweetiin beeknu hoggansi gurguddaani, hayyuun Oromoo gurguddaan, aktivistoonni Oromoo bebbeekamoon halaala ta'anii uummata kana sochoosaa turanillee biyyatti deebi'aniiru. Egaa dhugaa jirtu walitti himaa deemuun bareeda beektaa. OPDO waggaa 27f TPLF ergamaa Oromoo hiisisaa turte, Oromoo ajjeesisaa turte, waa baay'eetu ta'aa ture. Uummanni Oromoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin garafamaa ture, hidhamaa ture, biyyaallee ari'amaa ture. Dhaaba lamaan jidduu kanatti aarsaan uummanni Oromoo kaffalaa ture haganan jedhamu. Tarii gaaf tokko dhaloonni dookimantarii isaa hojjechuufii danda'a jechuudha. Dhaabni lamaan kunuu ilmaan isaati. Ilmaan Oromoo. Uummanni kun egaa beektaa uummata Oromoo kana akkatti dhaabbileen Oromoo akka isa laalan hin beeku malee uummanni kun uummata jabaa, uummata hayyuu beeke. Qabsoo waggaa 4 keessatti godhamaa ture keessatti qabsoo walirraa hin cinne qotee bulaan Oromoo, barataan Oromoo, doktarri Oromoo, hiyyeessi Oromoo, sooressi Oromoo otoo hin jedhiin guutumaan guututti bahee waraana wayyaanee fuuldura dhaabbatee lolee ijibbaata irratti ilmaan Oromoo OPDO keessatti quuqama Oromoo qaban. Dhugaan Oromoo kun yookaan qabsoon Oromoo kun duubatti deebi'uu hin danda'u warri jedhan akkuma Jeneraal Taaddasaa Birruun maaraga jeneraalummaa Haayila Sillaaseen kenneef kana bukkeetti dhiisee har'aa kaasee uummata koofan qalama jedhee waadaa galee akkuma jedhe sanatti du'etti kan akka Obbo Lammaa Magarsaa fi jaalleewwansaa OPDO keessaa as ba'anii qabsoo uummata karaa goolaban. Maaliin? Waggaa 27 guutuu wayyaanee uummata Oromoo irratti roorrisaa turte. Ka barbaaddetti uummata isaanii faana ta'anii hayyoota Oromoo biyya alaa jiran faanas harka lafa jalaan wal argaa jara warra abbaa irree jedhamtu kana qeetti galchan jechuudha. Erga qeetti galchaniin booda qabsaa'ota maqaa qabsoo Oromootiin qabsaa'an keessas kan jiranis alas kan jiran kana faana waliin haasa'anii akkuma beekamu hayyoonni Oromoo nuti jaalannuu fi kabajnu gurguddoon maqaa dhoofnee fixuu hin dandeenyu. Akka jiranitti biyyatti deebi'anii qabsoo Oromoo kana akkaataa kamiin akka isaan utubanii qabsoo Oromoo kana ceesisan irratti akka walii galanii uummatatti illee himanii biyya keessa galan jechuudha. Erga biyya keessan galaniin booda maaltu ta'e? Akkamitti ta'e? Waan na ta'aa jiru atis nuyis sabni Oromoo guutuun laalaa jira. Garuu dantaan Oromoo walii galtee isaaniitiin eegameera? No. Oromoon kun beektaa gaafa obbo Lammaa Magarsaan fa'aa gadi ba'anii waan Oromoon hin jaalanne tokkoonsaa maa warqii hin taane dhimma dirqasiisnuuf hin qabnu gaafa jedhan Lammaa Magarsaan akka miseensa OPDO ta'e wallaalee miti uummanni Oromoo. Ati goota keenya jedhee jala deeme malee. Dhimma isaa miti. Atabaa'oo keessa jiraatte, Ofikoo keessa jiraatte, OPDO keessa jiraatte miti Oromoon kun. Qotee bulaan kun, barataan Oromoo kun. Jaalleewwan isaas kan inni jaalatee jabaadhaa sin faana jirra jedheeni isaan Oromoo waan ta'aniif qofa. Jalammoo deeme. Namni amanus amanuu baattus jeneraalonni Tigree har'a Olaantummaa hin qabdu. Abbaay Tsahaayyeen akka kanaan dura televizhiniidhaan as gadi ba'ee likkiittan isin galcha carraa inni ittiin jedhu hin jiru. Kun akkatti ta'e keessa deebi'ee haasa'u. Erga kun ta'eeyo amma rakkoon rakkoo keessaati. Kan Oromoo nyaachisaa jiru, kan Oromoo lixarratti ficcisiisaa jiru, kan Oromoo kibbarratti ficcisiisaa jiru, harka lafa jalaan diinni hojjechuu danda'a. Warri uummanni kun ari'ee qeeshiitti galche kun maallaqa Oromoo waggaa 27 saamte kanaan Oromoodhuma keenyayyuu itti fayyadamuu dandeessi. Kun akkuma Galaanaan jedhe kanaan dura sanii jedheera. Ormi Oromoo fuuldura of danda'ee dhaabbatee Oromoo moo'ee hin jiru. Har'as kaleessas hin turre, har'as hin jiru, gara fuulduraattis hin jiru. Qaawwa keenya fayyadamaa maalni beektaa? Tokko dhuufuun dhiirummaadha, lama dhuufuun gadhummaadha jedhu warri keenya. Kan baay'ee na gaddisiisa. Ormi tooftaadhuma kanaan duraan tooftaadhuma waggaa 150 ittiin nu qoqqoodde kanaan har'as Oromoo qoqqooduu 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 miti qoqqooduu yaaluu caala duutiin jiru Oromoodhaaf. Practically garuu godhamaa jira. Dhaabota Oromoo keessatti kun godhamaa jira. Dhaabbilee Oromoo keessatti. Maal kan barbaadan Maqaleetti waamanii barammaa. Kan barbaadan taasaa miti. Duuti kana caalu hin jiru. Amma fe'e siyaasa beeke. Amma fe'e Oromoof dhimmame. Margaa na caaluu faana walii galuu hin danda'u taanaan egeree Oromoo maal akka ta'uu danda'u tilmaamuun hin ulfaata. Kan si dinqu keessaa siifan gabaabsa gaa miira keessan gala dhiifama. Geetaachoo Asaffaa fa'aa maqaan siidhaan. Warri kunuu amma lukaa fi harka nu muraa ba'anii achitti dheensan sun. Dhugaa yoo walitti himna ta'aate na caala jaamboon odeeffannoo qabaachuu danda'a. Jarri kun warra walgayii dhaqeedhaan warra walgayii dhaqee guyyaa tokko Maqalee keessatti buluu hin jaalannetu har'a achi taa'a. Uummanni isaanii immoo kana beeka. Uummanni isaanii kana hin beeka. Garuu har'a dabarsinee hin kenninu jedhanii I don't know gaa qaamni isaan barbaadees hin jira hin jiru san beeku ani isaan qabuudhaafis yaalameera hin yaalamne inni gaaffiidha. Haa ta'uuti garuu abbaan alangaa uummanni biyyattii kun hunduu jarri kun yakka nurratti raawwataniiru seeratti dhiyaachuu qabu jedhee otoo iyyuu uummanni yookaan sabni isaan keessaa ba'an garuu tiishartii jaraa hojjisiifatanii homaa argatanii miti. Jarri kun isaaniifis godhanii miti. Jarri qabeenya asii saaman kanaan bashannanaa turan addunyaa kanarratti bashannanaa turan garuu wanti isaan godhan tokko jira. Saayikooloojii uummata Tigraay eegsisaa turan waggaa 27 guutuu as keessatti. Hin beeknaa bara. As Finfinnee kana keessattis haa ta'u maalis haa ta'u sabni isaanii gaafa afaan isaaniitiin haasa'u innaa wareeree bitaa mirgatti isaan laalu isaantu godhe. Har'a dabarsinee hin kenninu jedhanii irratti dhumaa jiru. Qaama isaan barbaade hin barbaanne isaan. Oromoon keenyoo carraan amma argamte kun bar carraa argamte kanaan Oromoon harka lafa jalaanis haa ta'u fuulduratti gadi ba'ee ijaarame wal ijaaree siyaasa Oromoo kan akka ceesisu argamte kanayyuu kan wal fuuldura dhaabbachaa jiru nama keenya. Waanuma xinnoon olola walirratti oofuudhaaf. Fakkeenyaaf daataan gaafa hojjetamu gamoon magaala kana keessa jiru harka 90% kan jaraate. Namni keenya garuu olola walirratti malee waan isaan saamanii fi waan isaan godhanii fi waan uummata keenya irratti hojjetan illee irratti haasa'u miti. Ammallee deebi'ee isaan faana innaa tamudaan muduu fa'aa argita beekta. Kanaaf kanaan duras kan uummanni keenya dhume waliigaltee dhaabotni Oromoo dhabuudhaan tokkittiin isaanii waliigalaan turani har'allee waliigaluudhaaf rakkachaa jiru. Yookaan gadi fagaatanii hin dhaabbanne yookaan walii galanii uummata kana gadi fageessanii hin dhaabne, daafii isaaniitiin uummanni dhumaa jira. Yoo kun furamuu baate, ammas dhaabbileen Oromoo wal danda'anii dantaa sabaa dursuudhaan, dhaaba kamiyyuu keessaa haa ta'u, dabballeen dhaaba kamiyyuu keessaa haa taatu, warra qoqqoodinsa uummata Oromoo jidduutti ooftu kan yoo dhugaatti of jalaa qabu ta'e, yoo dhugaatti uummata Oromoodhaaf, dantaa uummata Oromoodhaaf yaadu ta'e, olola Oromoo irratti ooftu kan hin dhaabsisan taanaan, uummanni kun wanti inni exercise gochaa ture, waan diinni isarratti practice gochaa ture, waan isa faalleessu irratti yoo hojjetamuu baate, ammas walii mo'amuurraan, walii mo'amuu dadhabuurraan kan ka'e uummanni keenya gaaga'amaa jira. Siyaasni amma jiru siyaasa Oromoon Oromoo rakkisaa jirtu kana keessa jirra. Sirna kamiyyuu haa ta'u, namni aayidooloojiidhaan obbolaa lamaanuu gargar ba'uu danda'a. Yaadaan. Jaamboon ilaa hiriyaa baay'ee wal jaallannudha. Dheeraa wajjin turre. Ilaalchaan gargar ta'uu dandeenya. Garuu aniif Jaamboo kan tokko nu godhu dhiiga. Oromummaadha. Hammeenya isaan barbaadu. Madaa'uu isaan barbaadu. Du'uu isaan barbaadu. Eenyuun miidhama? Naanna'ee naanna'ee anumaan miidhamaa bara. Kanaaf kanarratti hojjetamuu qaba. Akkuma Jaamboon jedhee, amma ani keessattuu edda waggaa tokko as singleiidhumayyuu gadhiisee hin jiru. Of harkaa dhabees miti. Waan an hojjedhu irrattis hojjechaa jira, garuu wantu nu dhibeetu kana isa kaan immoo Itti deemina.